Maal qabdaa Rabbii kee biraa toltuu hojjatte? Maal qabdaa Rabbii kee biraa khayrii dhokatte? Tan sii fi Rabbii kee jidduu qofatti hafte. Tan sii fi Rabbii kee jidduu qofatti hafte. Santu gaachana siif taha yoo rakkoon dhufte. Itti aantu shamarran Asmaa'ul Husnaa maqaa. Alaihi wasallam. Ammaa baad. Bismillaahi jennee maqaa Rabbii keenya. Alhamdulillaahi faaruu Rabbii keenya. Kunoo har'aas dhufneetii wal geenya. Qophii addaatiin dhufnee tan hin qabne hammeenya. Sirriin nu hordofaa yaa ummata keenya. Qophii addaa Asmaa Husnaati. Asmaa Husnaa jechuun bar maqaa Rabbiiti. Maqaa Rabbii 99n namni haffaze qofatti haffazuu qofaa miti hatti dalage jannata seena jechuun nuu hime nabiin Rabbiiti. Jannata seena jechuun nuu hime nabiin Rabbiiti. Qaala Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam inna Allaha 99 isma mi'atan illaa waahida man ahsaaha dakhala aljanna rawaahu al-Bukhari wa Muslim. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الكبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المقسي المبدع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعلي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الدار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaloo Urjii Aammee فليتفضل مشكورا ومحجورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam naaf jirtanii hundumti keessanii xiqqaa fi guddaan hawwaniif shamarran kanas Walaloo teessan bakka takkaati moo tara taraadha? Tara taraadhaa miti? Akkam naaf jirtanii hundumti keessanii xiqqaa fi guddaan hawwaniif shamarran kan asitti argamtan sheeka. Ustaaza keenya kabajamaa fi jaalatamaa Ustaaz Mujaahid Alii Baataa jettee qayyidarra qaftee nu qaraasiste. Jazaa si haa tolchu, umrii si haa dheeressu, ilmii Rabbii siif haa kennu, jannataan si haa qananiisu, ilmii Rabbii si haa kennu, jannataan si haa qananiisu. Sheekh Mujaahid kun hedduudha nuuf ta'e isaa adda nuu baase Rabbiin arshii ol irratti ol ta'e wallaahi sheekni keenya baay'eedha nuuf ta'e adawwii isaa hunda Rabbuma irratti hin dhiise adawwii isaa hunda Rabbuma irratti hin dhiise. Way mi'aa jecha sheeka keenyaa osoo qalbii si seena. Way osoo dhageeffatte tahee akka tasaa qalbii goggooyde jirtuu si keessa yeruma xiqqootti imaanaan si jiisa yeruma xiqqootti imaanaan si jiisa. Annumaa hin garree nama akka isaa imaanaan si jiisee barsitas gabbeeysaa imaanaan si jiisee barsitas gabbeeysa Rabbiin haa kennuuf umrii dheertuudhaaf fayyaaf aafiyaa jiruu rahaadhaa nuti hin dandeenyu isa dhabuudha nuti hin dandeenyu isa dhabuudha. Wallaahi Mujaahid wallaala keessaa nu baase nutis nu barsiisee hawwan keenyaas barsiisaa ilmii fi barate hunda nu barsiisaa wayi nurraa hambisa hanga tooyidaatti illee nu barsiisaa wayi nurraa hambisa hanga tooyidaatti illee nu barsiisa. Rabbiin isarra haa jaalatu ammallee isaatti haa dabalu. Ammallee isaatti haa dabalu ilmii nu kan qabne. Jazaasaa kafaluu hin dandeenyu jazaan isaa rabbuma biraa umrii nuuf haa dheeressu fayyaaf aafiyaa isaaf haa kennu umrii nuuf haa dheeressu fayyaaf aafiyaa isaaf haa kennu. Alhamdulillahi faaruu rabbii keenya wallaala keessaa nu baase ifatti kunoo nu baase. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagantaan ammaan tana nuuf itti aantu nashiidaa Ramadaanaa kan jettu mata dureen isii asitti nuuf dhiyaatee qophii Ramadaanaatii fi akkaataa ahkaama Ramadaanaa waa hedduu of keessaa qabdi. Kanaafuu falyatafaddal. Sumaatu farfamaa faaruunis malti mootii uumamaa shukriinis tanteeti fayyaan nu jiraachiftee bar'ina arraati ramadaanas nu fiddee caaltuu baatiidhaati ramadaanas nu fiddee caaltuu baatiidhaati. Sumaatu farfamaa faaruunis malti mootii uumamaa shukriinis tanteeti fayyaan nu jiraachiftee bar'ina arraati ramadaanas nu fiddee caaltuu baatiidhaati ramadaanas nu fiddee caaltuu baatiidhaati. Bismillaahiidhaanii dubbii jalqabanna alhamdulillahi nusuma faarsiina nagayni habuu ala nabiyyina alii fi sahabaa summa taabi'iina asiin nu gahuudhaaf galata galfanna kunoo nuufi dhuftee baatiin ramadaana kunoo nuufi dhuftee baatiin ramadaana. Ji'a ji'a caaluu yaa baatii soomana si keessatti buusee barabbiin qur'aana sababa keetiin shayitaanni hidhama gammachuun nuuf dhuftee ji'a kabajama rabbirraa barbaanna nutis bardhiifama halkan caaltuu saniis qunnamuu feena halkan caaltuu saniis qunnamuu feena. Baatii hunda keessa rabbiin si caalchise si arkachuu keenya nullee gammachiise osoo ati hin dhufin barnamni wal aarse kunoo har'aan tana si walitti araarse namni si keessatti toltuu carraaqqata guyyaadhaa sommanee halkanis dhaabbata araara barbaaduuf oliif gadi haata. Rabbi isaa qaratee isatti iyyata. Rabbi isaa qaratee isatti iyyata. Yaa baatii soomanaa hedduu si jaalannaa ati nuuf dhufuudhaan raaxaadha arkannaa bara dhufaa hundaa soomanuu hawwina umrii nu dheereysi ati yaa rabbanaa borus nu qannigaa baaburrayyaanaa kottaanu hundinuu waliif irraa kunna rabbii keenya biraa araara barbaanna irraa nuuf kutime yaa rabbii olaanaa irraa nuuf kutime yaa rabbii olaanaa. Sumaatu farfamaa faaruunis malti mootii uumamaa shukriinis tanteeti fayyaan nu jiraachiftee bar'ina arraati ramadaanas nu fiddee caaltuu baatiidhaati ramadaanas nu fiddee caaltuu baatiidhaati. Yaa saahibban kan koo wajjin jiraanne, waggaa kana guutuu walumaan baranne, cinqiidhaa fi rakkoo wajjin argine, gammachuu fi gaddaas waliin irraa kunne, arraddaan bahuudhaaf walitti dhaammanne, waliin nu deebisii Rabbii si qaranne, dinqan keetiif jecha nutis wal baranne, kanaaf wal jaalannaa addaan bahuu feene, kanaaf wal jaalannaa addaan bahuu feene. Ustaazaaf Amiirran hedduu galatooma, waan isin nuuf taatamme maal je'een hima. Ustaaza koo jechuun barnootiif imaama, tajaajila keenyaaf oliif gadi deema, nu barsiisuuf jecha hedduu nuuf rakkama, isa addaan nuuf baase bartoolaa fi hama, adiin nurraa ibsee dukkana wallaalummaa. Yaa Rabbii kannii fi jiruu ganda lama, yaa Rabbii kannii fi jiruu ganda lama. Bar'aan hin daganne gahee Amiirranii, ustaaza gargaartan cinaa dhaabbachuuni, bakka inni hin jirretti abbaadha taatanii, tajaajila laachuun hedduu lafaatanii, ammallee itti fufaa jabaadhaa isinii, hedduu galatoomaa galata qabdanii, itti nuuf jiraadhaa gargaara Rahmaanii. Hadara hadara abdii hin murinii, hadara hadara abdii hin murinii. Ulfaadhaadha warri masjida jaartanii, hedduu galatoomaa jabaadhaa isinii, milkaawaa lachuunuu dinii duniyaanii, masjida tolchuudhaan hedduu lafaatanii, tokko lama miti hedduudha isinii, warra lafee hundaaf Rabbiin haa milkeessu, sila maqaan dhahaa yeroo naaf hin geessu, atis koo gargaarii mee yeroo dandeessu, atis koo gargaarii mee yeroo dandeessu. Faayidaa siif hin qabdu bilaashitti teessu, kocinaa dhaabbadhu waanuma dandeessu, mana Rabbii jaartee ati khallaffaatu, wallahi jazaan kan kee firdawsii haa taatu, rakkoon sin argini hanguma jiraattu, yaa Rabbi kannii fi umrii barakattu, qooda isaanii godhi gammachuun jiraatu, qooda isaanii godhi gammachuun jiraatu. Sumaatu faarfamaa faaruun isin malti, mootii uumamaa shukriinis tanteeti, fayyaan nu jiraachiftee bar'ina arraati, Ramadaanas nu fiddee caaltuu baatiidhaati, Ramadaanas nu fiddee caaltuu baatiidhaati. Yaa warra wajjumaan barachaadhaa turre, barnoota waggaatiis waliin xumurre, diin Rabbiitiif jecha duraanuu wal barre, waan isin naaf caalaa an takkaa hin garre, diiniif wal baruunuu barcarraadhaa hiree, diiniif wal baruunuu barcarraadhaa hiree. Yoo Khaaliqni ja'ee walitti deebina, hanga dur baranne caalaadha baranna, fedhii Rabbiitiin diin isaa guddifna, nuti musliimonni hedduu wal jaalanna, amaana diiniitiis wajjin jabeeffanna, amaana diiniitiis wajjin jabeeffanna. Asirra dhaabbatti qophiin keenya har'a, dhiifama nuuf godha keenyas dogongora, waliin nu haa deebisu Rabbiin uumamara. Wassalaamu alaikum nagayaan nuuf tura. Wassalaamu alaikum nagayaan nuuf tura. Wassalaamu alaikum nagayaan nuuf tura. Allahu Akbar. Qalbiidhaan asuma jirtanii wayii yaatanii egaa. Sagantaan goolabamuuf deemti. Sagantaa muraasa qofaan nu hafe. Akkasitti egaa qalbiin teessan asuma haa jiraattu. Walumaan xumurraame. Akkasii sagantaan itti aantu. Sagantaa walaloo Khaalidi Aammee فليتفضل مشكورا ومهجورا. الله أكبر. تكبيرتان أستي نوف تكبير. Ustaaza kiyyaa. Assalaamu alaikum yaa obboleeyyanii kan fagoo halaalaa hundumti keessanii kan guddaa kan xiqqaa kan guddaa fayyaa naaf qabdanii annagayaan qaba abar mucaa keessanii bismillaahiidhaaniin dubbii tiyya fide galanni kan Rabbii kan waliin nu fide na baruu barbaannaan maqaan koo Kaalidee walaloon barreesse walitti barbaade kan ustaaza koo malee dubbiinis na didde maqaa yoo baruu barbaadde maqaan isaa kun Ustaaz Mujaahidee. Isa harkachuudhaan qalbiin too gammadde an isa bira deemuudhaan barkanii niin gadde ammumaa onneen too dhahachuu dadhabde akkana jechuudhaan onneen too dubbatte nin fayyanaan jette yoo isa agarte nin fayyanaan jette yoo isa agarte. Allahu Akbar. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله جنة دبي جل maqaa Rabbii guddaatiin isin gaafanne salaamtaa deebisuu akka hin daganne assalaamu alaikum hunda isin hin jenne assalaamu alaikum hunda isin hin jenne. Guyyaan arraan tanaa guyyaa guyyaan addaa muhaadaraan teenyaas tan duri wal addaa xiqqaa guddan jenne mee namuu gammada xiqqaa guddan jenne mee namuu gammada. Gammachuu yoomiifuu takka Rabbi faarsuun nattalo wallaahi isa faarseen fixu mootii koo ilaahi mee waliin haa jennu takka alhamdulillaahi mee waliin haa jennu takka alhamdulillaahi. Alhamdulillahi Rabbii koo faarfadhe qophii too eegaluuf ka'e marxifadhe dogongora sirreessuu Rabbii koon gaafadhe dogongora sirreessuu Rabbii koon gaafadhe. Qophiin tootis tanaa mee namuu caqasa diin ofii barachuun wallaalummaa doomsa wallaalummaa qofaa sammuu namaaf ibsa haaraamiif halaalis addaan namaa baasa kan cimee barate jannata jayaansa kan cimee barate jannata jazaansa takbiirtaa uwwituun qalbii tokko harsa. Kanatti aansuudhaan barsiisaadhaan faarsaa waggoota dheeraadhaaf kan ture barsiisaa xiqqeenyarraa kaasee guutuu umrii isaa kaniin hin baratin irraa turuu hedduu nama aarsa kaniin hin baratin irraa turuu hedduu nama aarsa. Isa baruu feenaan koommee siifiin ibsa. Sheekha sheekkoowwanii Sheekh Muhsin Mahammadii bar maqaan isaa sheekha jaalachuu koo walalooniin ibsa. Takbiirtaa oowwisuun jaalachuu garsiisa. Ifka isaanaaf baha diina rifachiisa. Ifka isaanaaf baha diina rifachiisa. Diina keenya beeytu osoon biran tarre annama akka isaanii takkaatuun agarree jireenya isaa guutuu bar Rabbiin gabbarree barsiisaadhaaf ture seenaa isaa fokkottuu tan akka kan tarre barsiisaadhaaf ture seenaa isaa fokkottuu tan akka kan tarre. Ani isan dhiisu silaa wal agarree seenaa isaa dhageenyaan hedduu takkaan aaree seenaa isaa dhageenyaan hedduu takkaan aaree hedduudhaatu hafee warri gaafa sanii kan harkatin ture warra fuuruu beeku lafuma agarraan harka si micciire onkureetu kutee ilmaan akka saree kan Rabbiin jijjiire onkureetu kutee ilmaan akka saree kan Rabbiin jijjiire. Wayi tokko lama warri gaafa sanii lafuma agarraan lubbuu si baasanii koonguma garaatiif abbaa ajjeesanii nu biraas ni geessi shurufkaan isaanii isin qarraa fidaa guyyaa boruun oolchu xiqqaa guddaa isaanii isin qarraa fidaa guyyaa boruun oolchu xiqqaa guddaa isaanii. Kaniin ani baanu isinii himuure yaadda'uu hin ooltan qiyaasaaf hin turre dhiifama naaf godhaa isinirraan ture ee dhugaaf dhabaan tan yeroon tunis waare dhiifama naaf godhaa isinirraan ture. Itti gaafatamaa balleeysaa fi badii, kani seenaan isaa hin jireedhaa gadii, osoo lubbuun jiruu sagaraan adaree kani citteen gadi, narraa dhaggeeffadhu seenaan tanaa adii, seenaan isaa dheertuu ani siifiin himee irraa gabaabseeti, maqaan ani siifiin himee irraa gabaabseeti, maqaan isaa inni naaf hubadhu, inni naaf hubadhu abbaa Ahbaashiiti, maqaan isaa guutuu yaa Rabbii kiyya maal hin jaan? Maqaan isaa guutuun eenyuun jaan? Maqaan isaa guutuun Abdallaa Harreeti. Silaan niin haasawa yeroo gabaabduudha tan anaaf kannamte. Maal jechu jira beektu abbaan madarakii abdiin kun maal jechu jira beektu abbaan madarakii na bira dhaabbate mucaa gad hin buutu yeroon tantee dhumte. Idaachuu feetaa yeroo namaa saamtee. Idaachuu feetaa yeroo namaa saamtee ati qofa seetee bar sheekkoottiin hafte ati qofa seetee bar sheekkoottiin hafte. Ani gadi hin bu'u balaa feete buusi ani kan hin dhufe bar madda haraashii kan jaalalti isaanii katabamtee faarshii kan jaalalti isaanii katabamtee faarshii naamusaas ni qaban hin qaban rabbaashii ijaan yoo na milatte beekadhu ijaan na milattee si godhan darbashii. Biyya harkaa qaban durii fi har'aas hiikaa isii beektu goomaaddaa haraashii barnootaa fi ibaadaan rabbiif ja'aniishi irratti naaf roobsaa daddafaatii qarshii silaa irratti hin roobsaa hundaaf iPhone 50 silaa irratti hin roobsaa hundaaf iPhone 50 50 qofaan qaba kootaan fattashaan fi mutabshii. Isa baruu feenaan koommee siifin. Dhugaa sa'uu dhabnaan koottu gargar baasii noolii baafteen beektu akka biyya Arsii iddoon harka keenyaa magaalaa Baabbilee gandee Ibroodhaati. Iddoon harka keenyaa magaalaa Baabbilee gandee Ibroodhaati. Naaf himta waan garte addaan baafatteeti. Kan barachaa jirus obboleettii tiyyaateeti. Umrii naaf dheeressuun kadha Rabbii kooti. Umrii naaf dheeressuun kadha Rabbii kooti. Kan barachaa jirus obbolaa tiyyaateeti. Umrii naa dheeressuun kadha Rabbii kooti. Umrii naa dheeressuun kadha Rabbii kooti. Hundarra caalchisee kan na gammachiise, kan barsiisaa ture yeroo isaa Rabbiif jecha dhiisee, adawwii Qur'aanaa qalbii isaanii cabsee, gufuu wallaalummaa. Adawwii Qur'aanaa qalbii isaanii cabsee, meerroo eessa kutan warri ililbeedhaan aruuza mirkaanse. Hommee siifiin hima maqaa isaati, Mujaahid Jamaali maqaan isaati, dhiisee barachaati jira Qur'aana Rabbiiti, baratee barsiisuun mudhii hidhateeti, baratee barsiisuun mudhii hidhateeti. Galmaan siif haa ga'u Rabbiin kaayyoo teeti, naa jilbarra cabse adawwii tanteeti, amma eessa jirti ummaan tanteeti, nagayaan gaafadhaa akkaan dhungadheeti, nagayaan gaafadhaa akkaan dhungadheeti, osooniif dandeessuu maa nu xiqqeessiti, osooniif dandeessuu maa nu xiqqeessiti. Gandi Ibroodhaa hun ganda haarayaati, isaan yoo tuttuqan hedduudhaan aaraati. Isaan yoo tuttuqan hedduudhaan aaraati. Aarus irraa buusan hedduu seeqaniiti. Dubbiin tun dhugaadha meechi ilaali sirritti hinaaffi qabdanii isin warri dhiiraati. Maaltu isin beektanii? Eh? Assalaamu alaikum jechuu bichaa fe'e. Eh? Dhaamsa sheekha keessanii Sheekh Mujaahid Jamaal dhaamsaa fi goolabbii isii isiniif godha isaa wajjin Turtii gaarii sagalees takkallee hin baasinaa sirri caqasaa akkuma duraan kabajaa turtan jaalachaa turtan sunitti caqasaatii dhaamsa bareedaa gurra qalbi kaa'uun irraa fudhadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maasha Allah hedduu namatti tola haalli keessan kuni. Hedduu naan gammadee isinoo akkami gammaddan moo? Gammaddanii? Gammachuu teessan tana Rabbi isinirraa hin fudhatin. Gammachuu zalaalam Rabbi isiniif haa godhu. Zalaalam itti waaraa deemta Rabbi nu haa taasisu. Gammachuu ta addunyaa qofa barbaanna? Ta aakhiraatis ni barbaannaami? Aakhiraa sani nu haa gammachiisu. Asii gammaduu qofa addunyaa sani nu haa gammachiisu. Kanatti aansee hedduun keenya bara dabre eessa turree har'a eessa jirra? Alhamdulillah kunoo bakka bareeddu jirra. Ganaallee fuulduraaf insha Allah bakka har'a hin jirre jirra. Insha Allah fuulduraaf bakka guddoo irratti argamna. Akkam jettan? Insha Allah. Kanaaf wanni wali dhaammannu dhaamsa xumurarra jirra. Hedduun keessan warroottan afeerraa tanas kabajanii dhuftan hedduu galatoomaa isinin jecha. Hundi keessanuu galatoomaa. Akkasuma abboottiin ijoollee teenyaa tanaas haawwaniis ijoollee shamarraniitis hedduu hedduu galatoomaa isinin jecha. Yeroo teessan aarsaa kafaltanii asitti arkamuu keessaniif galatoomaadha. Inni biraa har'aan tana barnoonni keenya goolabamee waan jiruuf inshaa Allah fuulduraaf. Akkasii wanni walli dhaamannu ammoo hadaraa hadaraa wanni wali jabeessinu Qur'aana Rabbii arra goolabne garuu Qur'aana Rabbii ni cufama? Hin cufamuumi? Baatiin Ramadaanaa baatii maaliiti? Baatii Qur'aanaatiimi? Hedduun keessan akkanii fi Qur'aana asumarra dhaabne jettanii kitaabaan adda fagaanne Qur'aanaan adda fagaanne isini dhaabna. Inni biraa ammoo Ramadaana booda haala gammachuutiin akka as deebitanis abdii qabna. Kan biraa hardha addaan bahuudhaafis nagaya wali dhaammachaa hedduu hedduu anilleen isinin jaaladha naaf jiraadhaa wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن.